Warra na arrabsaa jiru, warra gandummaan natti duule, yaa Rabbi narratti hin dhiisin. Rabbi adagaa konkolaataa irratti habuusu yoo alsamiira akkana godhe garaa miti. Haasaan jara Kaayiroo akka qaaraati onnee nama guba jechaadha. Waan qaqabbanaa afaatti dhuguu barbaachisa. Waa itti nyanyaataa haasa'uu nama gaafata jechaadha. Wallaahi billaahi namni fatiyaa natti ergee guyyaa sadiin kana na arrabsiisaa jiru Mubaarak. Kaayiroo akka qaaraati onnee nama guba jechaadha. Waan qaqabbanaa afaatti dhuguu barbaachisa. Waa itti nyanyaataa haasa'uu nama gaafata jechaadha. Akkati an dhugaa rabbii isin na dhibdu ijoollee Oromoo maaltu jidduu isin galche haasaa namaa jidduu. Jarri Kaayiroo keessatti jechaadha haasaan jara Kaayiroo akka haadha manaa fi abbaa manaati. Abbaa manaa fi haadha manaa jidduu yoo galte jechaadha ati taga jidduu jaraa galee tokko matama. Isaan yoo ilkaan wal irraa yoo wal cabsanii yoo wal dhiitan yoo wal waan fedhan wal godhani dhungooruma tokkittii wal araarfatu jechaadha. Jarri kunis jechaadha akkati akka haadha manaa fi abbaa manaati. Soba fa'a keessaan fa'aa wal erganii jechaadha keessaan fa'aa jechaadha keessaan fa'aa dhaqee ajandaa na godhadhuu miidiyaa irratti waan akkasii fa'aa jira. Isin garuu maaltu isin galchee suuraa kanaa gad deebiftanii isa kana ol kaaftanii inni kun akkasii inni kun lunna inni kun janna inni kun gantu waan fedhan walaa godhan maaltu isin galche. Warra na arrabsaa jiru, warra gandummaan natti duule, yaa Rabbi narratti hin dhiisin. Yaa Rabbi namni na hamate, nama jechaan nama deesse, waa'ee asliiti jecha yaa Rabbi narratti hin dhiisin. Asli yoo dhugumaan maaddii tokko irraa nyaanne, yoo mucaan kun si dhiyeessite alaatte maaddii, maaddiin sun si haa qabu. Rabbiin ooleetu hin bilu. Rabbiin qaaruuniin duniyaa sana hundaa wajjin galli qibsee dacheen Rabbii koota si kennadhe. Yaa Rabbi kalimaan kun yoo kan kee ta'e, yaa Rabbii koo sittan kennadhe. Yaa Rabbi quraana keetiin si qabe na balleessi quraanni kee kun galaana ta'ee naa nyaatu. Dacheen kee naa nyaatu. Mujiizaa hojjedhu yaa Rabbi gaa. Kanuma sitti bala. Dhageessanii? Ani kijibne kijiba isin himanne quraana Rabbii baadheen dubbadhe hin cuftu wallaahi hin cuftu wallaahi ofan ajjeesa ofan ajjeesa deemnarra wallaahi ofan ajjeesa deemnarra deemnarra dhageessanii? Yoo Rabbi jiraate Rabbi namaa miti Rabbi nama gandaati miti. Haati warraa kee daa'ima garaa qabdi. Si galee haarii irraa galu wama isiin itti amantuun fidi asliin akkana na dhaye jettee yoo isiin kakatte. Wallaahi Rabbi adagaa konkolaataa irratti habuusu yoo alsamiira akkana godhe garaa miti akka. Miira keessa ta'u. Ishii Miira dhaga'i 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 dhaga'i. Anoo harka baradhee akka dhaabataa ture. Garaa qabdi abboo intalli tun garaa qabdi narraa qaba jedhee uummata kadhataa ture. Natti fiigaa iyyaa turte lafaa dhuf dhoofti darbatti maal jetti si galee. Gizee tokko afaan irraa qabuu dadhabanii jennaanuma harka isii natti al fidde harka bitaa harka mirgaa kana qofa ofirraa qabe malee walaa isi walaa sa'aadu abboo ani rabbiin edana doora tokkoffaa kana jaalladha. Sa'aaduu garafte. Sa'aaduu garafte. Wallaahi janna nu beekta. Na dhagaye anena dhiigni kiyya namatti mi'aa namni irra naasuuf hin jiru. Ani kijibaa miti koo kun isa kijibaa fi miti. Wallaahi ani Samiiraa jechuun akkana tiisa bal'aa irraa kaase narraa kaase waan isiin feeten walitti nu fidi yoo feete miidiyaa irra fidi. Kalas. Walitti ani si filadhe. Kalas. Suuni kan afaan sitiin natti himte kun amma jette miti. Dhiisi waan isin afaan hin jette sittan hima. Ani ija kootiin hin argine dubbadheera. Akka si galcheera. Ija kootiin hin argine waan ani ijaan hin argine kakadhu. Bas. Kanaaf dhiifamaa wajjin jarri keenya arraba dhaabaa duula Kaasaniin ala dhaabaa. Ishii walaa isin walaa sa'aadus nam tokko maa dhayaa osoo taate mucattii guyyaa sadi guutuu na arrabsitu maa dhayin dubartii dhakkoo jedheetiin ofirraa kadhachuuf Na dhibe wallaahi. waan saniif wallaale malee silkii sirraan kaafne natti bilbilaa turte hunda keessan homa isin girisiisa isin fide wallaale koo ani koo. Balleessa. Anamma maaltu jira beektaa fakkeenyaaf ina isu dhugaa rabbi amma hundi keessan ina ina kalees dheengaddaari guyyaa afuraffaa walaa sihi reedi abduuse abdi anything yoo as keessa jiru kagaa duraa keessa yookiin haa ta'u gasi irratti yookiin haa ta'u narraa dhoogin. Ana arrafamuu kiyya garaa isin hin nyaatin. Gizee ani immoo ofirraa kadhachuu mana dhaqe. Maaltu girrisiisee akka isin fide naan galu takka. Lammata afachu lammata mootu anaafatti hiriyyaadha. Addaan nu dhogguu dhufte. Namichaan wallolte. Hidhamte. Anuu si faana dhufe. Rakkoo biraa osoo qabadhe baga hidhamtee jedheetti ni hafami. Si faana dhufe. Akka waan ani si faana osoo ani si waamatin bakka ani si waamne dhuftanii osoo an didu ammallee ግን wallaahi billaahi namni Fatiyaa natti ergee guyyaa sadiin kana na arrabsiisaa jiru Mubaarak. Mubaarak ana qofattiin kan inni ergaa ture jechuudha. Anaaf inni saahiba akko. Anaaf inni saahiba. Mubaarak osoo natti erguu baate gizee ani Fatiyaa ofirraa dhogguu dhaqe ka dura narraa hin dhoggin maaltu isa lolchiise? Maaltu foolisaan isa wal lolchiise? Erga miidiyaa irratti baasan jechuudha. Miidiyaa irratti baasuun erga baasuu ta'e Mubaarak arraba Fatiyaa keessaa yoo harka hin qabaanne yoo harka hin qabaanne inshaallah yoo barbaade foolisaa miti amma jinni haa fidu. Yoo fedhe abbaa fedhe haa fidu. Rakkoo isarraa hin qabu. Mubaarak rakkoo narraa qaba. Akkamiin narraa qaba? Fatiyaa isa natti erge. Dheengadda isii nama 2200 na arrabsaa jirtu gasti irra seenee Fatiyaa booda itti deebita. Nama gannaa dhiisii jedheeni ishii jettee irraa baatee dhaqee laayivii ofii geeffatee gizeen irraa ba'e natti deebite. Kaleellee natti deebite. Gastirra ture inni. Mana beeka. Uf bira galcha. So amma jara kenna dubbiin ilkaan adiidiin tola. Fatiyaan Mubaarakiin keessan Mubaaraktu Fatiyaa keessan na arrabsaa jira. Kana arrabsaa jiru Mubaaraki malee Fatiyaa miti jechuudha. Guyyaa sadiin darban kana. Fatiyaa miti. Afaan Fatiyaatiin kana arrabsaa jiru Mubaaraki. Kanaaf ragaan maa inni? Na arrabsitee gizee quufte galchidha sagalchiti. Yeroo inni laayivii seenuu barbaade naa bayi jedheen hin bayaa. Yeroo an daawwachuu dhaqe jaartiin isaa bilook na gooti. Addaan nu dhogguu dhufe ishii addaan nu dhogguu dhufe. Maaltu Mubaarakii poolisii wal loluu geesse? Ishi anoo hin barbaadu dubartiin dubbachuu hin barbaadu biyyi seera qabdi nama ol bahee na arrabsu. Mubaarak yoo natti ergallee afaan hin baane ofirra yoo seeraan gaafadhe mafteeno sodaadhe seeraan gaafadhe isa poolisii maaltu wal loluu geesse takka. Ergasii mootu maaltu haadha manaatii fi obboleettii isaa anaan wal loluu geesse lama. Argitanii? Addaan nu dhogguu yoo dhufan namni addaan nama dhogguu dhufe maaliif lolatti jijjiira dubbii? Maal jijjiira? Ana naaf hin galu. So ammaaf wanni isin beekuu qabdan Fatiyaa kanatti erge Mubaarakii ammallee mootu kunoo hiisisuu hedaa jaartiin xiyya seeraan gaafataa jirti jedhee ani rakkoo irraa qabu ka rakkoo irraa qabu Mubaarakii. Anaa Mubaarak biyya kana keessa jirra. Jaarsummaan yoo taatellee hin fixanna. Humnaan yoo taatellee hin fixanna. Seera yoo taatellee hin fixanna. Yoo danda'e jaartii isaa akka narraa dhooggu narraa itti hima.